Yada balizi mamu, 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 yada balizi mamu. Abadi kigu dada, benda malizi nabu, benda malizi nabu, anda balizi wa, yada balizi mamu. Obadiro akambultan akambultan akambultani akam ngama naga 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 itu oji ke yero danjal kabde miti oji ke yakuno gana man kaya tan kabiyo kana ke sabasa ture ka masen doftani tere eshi diro gana man oji ke chal kabderta me hala bollo kana akamite qobesite irini sameka gadi fageni sameka dagaleni sameka ega meti onon kuni kon lafti compost da compost sekunde chuda bolli kuni gade ni sai chuda jalqaba mitra tokon qofore dalge ni sai chuda mitra tokko Eri ni samo metera to kofala kan kofore chu me bodiro halle ojina titino jette baye bareda me walumani bitamir gasa erina satifi gadi fagenya sa on dagale sa kana metera cheke agon tole atau ka walumani lalla ka akumandurate sitti me chu da metera namma safare ko lallo chu da isa sirittu wachu dandenya chu da makana ratte chu da eshiga tole ama inni kuni echuda erina sati erin isa metra tokko fi walakka echuda erinni ku dagale ni sa echu e dagale ni sa kun metra tokko fi walakka echuda yokanimo yero baaye echuda metra kan argachu di su dandenya akuma barata mette echuda chikile sadi echuda amamo kana simo nanne sine olalu echuda kana nanne sine olalu metra tokko mo kun kuni metra tokko chikileti meega ta chikileti mo chikile lama ta aichu gadeni sa kun echuda metra tokko echuda kunis ega diro wa lafa kana qoppe fatir tama ko fortete ko faru daf mesha wan si barba chi samal mal fada akasma si moyo erga bollo qoppe fatte boda aske satti compost wan ta mesha len compost ta wuranda anjira nimiti balen babella wan ta dadda isan same mal mal qoppe fatir bollo kana ka qoppe sudafi Meshota dadda tete no barbaachisa fakkenya fechuda anaka gaso doma akafa metra kuni kuni no barbaachisa mediro meshale wona man anjete kana tokko tokko sati natta garsi surandessa marra konjirae tokko tokko na sita garsi sa meshole ta jiran hunda yu kubarati bane chuda eshi metole ga garsi matide tole dandese ba tare gruba tabakan kuno ka lali meshana ni qoppe fadde chuda isan kana me walumane lalu dandenya chuda eshi tole ga me ilaka meshicha kana chuda mesholen kuni isan kana ama metre chuda itin safaru dafi kuni mo chuda namni mo metra inkam ne jirachu sidanda namadi bus danda chikledan akanat chikledan safareto argachu danda chuda inni metra isa la fangoda inni lamatamo funyoda funyosa nechud funyosa erga kana safariasi funyomo itin derirsi naichuda kan derirsine isa la fagon inni kunimo domada doma kana mo itin qofaru da fechuda ishin tunmo hamtuda hamtutu itin marga dada itin hamuda an nugarga ruechuda inni kun inni kunimo qottoda Cikala ada-ada itu murut tapi kan luar baca suai cut. Ini kun akafat. Akafamu bio itu basu tapi cut dah boleh kesaf. Esin kun injerti bishan itu no basu tapi fresh itu dah cut esin kun. Isan kan akan akam meshawan itu boleh kofaru tapi kan luar baca sani je cut. Baik garis. Ega meshawan ni boleh cutin kofaru tu kalau mana tak garis istirta. Amma mo meshawan komposti kana ulurendan tokko lama saati natta garsi surandessa baaye gaari de ka sitta garsi sunanda isan tokko tokkon ega ka amma jalqa barratte chuda sila agada bokollo tureyo iddo agada bokollo njiretta chuda mo kuni bakka nu buudanda isa jalqa ba isi kana jalake nyaay chuda kana fi kana nu war baachise ittan se mo chuda margi gogo ganjir marga gogo ga kana isa gubbaran ansine irake nyaay chuda kuni bala baballada bala magari sa chuda inni kun mali dafi margi gogo gan kuni akatortoru nugar garu fi kan bala baballa magari sa kan nubar baachi sa chuda
kunis itti aanetuma jechuudha. Isaan kun aan tokkuma inni baala magariisawwan waan ta'aniif jechuudha. Kanaaf nu barbaachisu isaan kun. Inni kun immoo jechuudha dikee horiiti an barbaachisu jechuudha yookaan immoo dhoqqee horiiti an barbaachisu. Inni kun isarra taane kan taa'u jechuudha. Ittaansee immoo jechuudha kan biraa daaraan hin jira jechuudha. Kan nu barbaachisu isa daaraa kana isa daaraatti immoo aansee immoo kan biraas hin jira biyyoon jechuudha. Biyyoon kun nu barbaachisa jechuudha. Biyyootti aanseedhaan immoo jechuudha bishaan nu barbaachisa. Inni kun bishaan jechuudha. Kanatti aansuudhaan immoo jechuudha in jira mukichi ittiin ho'a isaa ittiin safaruudhaaf kan nu gargaaru jechuudha. Isa kana isarraan gubbaarraan kan uwwis nu immoo hin jira. Akka hurkisaa hin baane jechuudha. Isa nu barbaachisa jechuudha inni kun pilaastikiin. Egaa mi'a meeshaawwan kompoostiidhaan taa'an hunda qopheessineerra hojii hin taanoo maal ta'ama? Egaa baay'ee gaariidha kaakunoo. Meeshaawwan qopheeffadhe kana hunda jechuudha akkuma sitti agarsiise kana gara boolla keenyaa irratti dhiyeeffanne jechuudha. Tokko tokko isaa akkaataa itti hojjetamu sitti agarsiisuu hin danda'a jechuudha. Akkuma amma sitti agarsiise jechuudha amma kun biyyoo keessaa haree qulqulleesseera jira. Kompoostii kana qopheeffachuuf jechuudha hojjechuudhaaf inni jalqaba nu barbaachisu. Iddoo agadaadha jechuudha galabaan qopheeffadhe galabaa kana amma tokko tokkoonan sirreessaa jechuudha. Amma kana yoonan sirreeffadhu ishii jalqaba angaluu qabu jechuudha kuni. Isa kana amma guuttadhe kuno. Amma kanatti aansuudhaan jechuudha marga goggogaa sana itti uwwisaa jechuudha. Egaa diro amma anjala aftee kuni. Bakkee agadaan naa bu'aa jirti. Maaliif jala afuuf si barbaachise? Maal akka si dhaawuuf jala afte? Inni jala bakka agadaan naa bu'aa galamaan hafe kuni maaliif seete qilleensa akka galuuf jechuudha. Amma oduu biyyoof biyyoon akkas walirra taa'ee jechuudha qilleensa galchuu hin danda'u. Kanaaf akka qilleensa galchuuf isa galabaa kana jechuudha. Kanaafan jala isa kaayee jechuudha. Lammataatti deebisee immoo jechuudha raammoowwan jechuudha. Raammoowwan. Achii ol dhufan jechuun wal nyaachisa isaa isaan akka adeemsisuuf jechuudha. Amma kanatti aansee jechuudha dikee horiitan itti uwwisaa jechuudha. Kanatti aansee jechuudha. Amma kanatti aansuudhaan jechuudha erga dikee buufadhe asii bishaanan itti firfirsaa jechuudha. Bishaan kana jechuudha kuni amma xiqqoo dikeen isaa jiidhina waan qabuuf bishaan baay'een barbaadu jechuudha. Kanaafan bishaan baay'ee kan itti naquun barbaanne jechuudha. Tarii kun immoo firfirsituu waanan hin qabneefan. Harkaan akkas godhe malee silaa firfirsiitu qadaaddoo barbaachisaa waan hin qabne fani irraan jalaa badde waan ta'eef dhiifama naa godhaatu. Amma kanatti aansuudhaan jechuudha biyyoon itti uwwisaa jechuudha gubbaa isaatti irraan jechuudha. Biyyoon irra buusu kun immoo jechuudha jalqaba jechuudha biyyoo isa gubbaarra yemmuu qofforu san jechuudha isa gubbaarra hare san isatu barbaachisaa jechuudha kanaafan isa fayyada. Obbo Diro amma hojiin isin hojjechaa jirtan baay'ee bareeda fi kan nama gammachiisudha. Biyya kana amma seentimeetira meeqan onnoo gootu furdin isaa hammam ta'uu qaba? Amma inni kun jechuudha furdin isaa seentimeetirii shanii amma seentimeetirii kudhaniititti jechuudha furdin isaa. Amma xiqqoo biyyoon kun goggogaadha waan taateef jechuudha bishaan xiqqoo na barbaachisti jechuudha. Kanaafan bishaan xiqqoo itti godhaa jechuudha. Amma kanatti aansuudhaan. Baala magariisan itti godha jechuudha. Baala tortoruu danda'an jechuudha. Isaan kan akkanatti muree. Egaa amma baalleewwan isin gu'aa jirtan kun waan salphaatti tortoruu kan danda'anidha. Maaliif baarzaafii keessan goone? Akka gaattiraa bashaa fa'aa maaliif keessan goone? Isaan sun maaliif seete? Akka baalleen kanaatti jechuudha. Tortoruus hin danda'anii deebisee immoo jechuudha. Kuni asiidummaas of keessaa hin qabu. Amma baargamoon jechuudha. Asiidummaa of keessaa qaba. Asiidummaa waan qabuuf jechuudha inni tortoruu hin danda'u.
gatiraan takkasitti baay'ee tortoruu waan hin dandeenyeef jechuudha. Wal nyaatiin sana hin adeemsisan. Kanaafis ani kan hin fayyadamne. Kanaaf kana baala babal'aa kana. Baala babal'aa kana kanaaf fayyadamaa jechuudha. Kun dafeetu wal nyaatiinsa adeemsisa waan ta'eef kanaafan barbaadeessa kan. Baay'ee gaariidha. Daraaraa qabaachuu hin danda'u. Daraaraan isaa hanga yookaan ta'e as keessatti booda maal seen sanyiin isaas keessatti faca'ee too gaafa maasitti baasu achi keessaa akka haramaatitti marguu danda'a waan ta'eef kan daraaretti godhuu hin qabnu nuti. Maaliif hin tortoruu keessatti? Amma firiin isaa suni akkasitti dafee tortoruu dhiisuu danda'a. Achitti akka haramaatti bahu waan danda'uuf kanaaf wanta daraaree as keessatti fayyadamuu hin qabnu. Amma kanatti taasisee jechuudha daaraan itti uwwisa gubbaa kanarraan jechuudha. Amma daaraan itti naqaa jechuudha. Daaraan kun maaliif barbaachise? Faayidaan isaa maalinni? Amma daaraa kana jechuudha kan itti naquu barbaachisee fi maaf sitti fakkaate? Wal nyaatiinsa jechuudha. Nina rifachiisa. Akka rifachiisu fannii wal nyaatiinsa isaa jechuudha. Kanaaf yaa daaraan itti naqamu kan barbaadame jechuudha. Ashi tole gaamee daaricha itti naqaatiin nutti agarsiisame haala isaa akkamitti akka naqamu? Sittan agarsiisa. Akkanatti ishii kaakunoo kanatti dhaabbisee irra buusaa. Akkuma dura sitti himee kun wal nyaatiinsa akka adeemsisuuf jechuudha. Amma bifa kanaan isa akkanatti buufadhe jechuudha. Kuni maaliif bishaan hin barbaachisu amma? Bishaan gubbaarraan itti firfirsuun hin barbaachisu. Maaliif baalli jala jiru jechuudha. Magariisni kuni ofiisaatiifuu bishaan of keessaa waan qabuuf bakka bishaanii bu'uu waan danda'uuf amma gara maalitti deemna? Gara biyyootitti jechuudha. Biyyoo gubbaarraan itti uwwisuutti hin deemaa jechuudha amma. Suudhaan jechuudha bishaan ittiin firfirsaa jechuudha. Amma bishaanichi itti naqee jira. Hanga boolli kun nu guututti marsaa lammataa jalqabna jechuudha. Akkuma duraa sanitti jechuudha marsaa lammataa kan immoo jalqabnu isa duraa keessaa maal hanbisuu qabna? Ishii agadaa yookaan immoo galabaa jedhe san ishii hin hanbisna jechuudha. Inni amma nu barbaachisu. Maaliif? Isa jalqabaarratti amma marga gogogaan buusaa jechuudha. Amma yeroo tokko tokko jechuudha iddoo marga kana hin arganne jiraachuu danda'a. Bakka margi kun hin jirretti jechuudha ammoo galabaa horii nyaatu kana isa itti fayyadamuu hin dandeenye jechuudha. Kanatti aansee jechuudha bishaan xiqqoo ishee jechuudha. Tarii kun gogogaadha waan ta'eef jechuudha. Wal nyaatiinsa waan adeemsisu barbaachisuuf bishaan xiqqoo ishee itti goona. Egaa amma marsaa duraa fidneera jechuudha. Marsaa lammataa jechuudha. Akkuma jalqabaa sanitti amma kunoo marga buufadheera jechuudha. Marga gogaa kana argan irra buusee itti aansee jechuudha dikeen immoo itti fuufa. Amma kaa jechuudha dikee kana amma buusuu jalqabee akkuma isa jalqabaa sanitti jechuudha. Akkuma duraa sanitti dikee kan argan buusee asii maalaan itti fuufa? Biyyoon itti fuufa jechuudha. Biyyoon isaa itti fuufee biyyoo irraan jechuudha. Deebisee baalli magariisni hin jira. Baala magariisa san isas itti buusaa tuman jechuudha. Baala magariisa san nan buusaa argan isa buusee gubbaarran immoo daaraan hin jirti. Daara sanis isan itti buusaa jechuudha. Akkasumas akkuma marsaa jalqabaa sanitti jechuudha. Inni kunis amma dhaqee boolli kun guututti akkasumatti itti fufee dhuma isaati irratti jechuudha ammoo wanti gubbaarran itti buufamu hin jira. Akka qilleensi seenee yookaan immoo hurki isaa keessaa bahee hin dhumnetti gubbaarraan wanti shaffanamu jira jechuudha. Amma kaa bifa kanaan jechuudha hojjadhee xumureera jechuudha. Kana ergan hojjadhee xumuree jechuudha safartuun hin jirti. Ho'ashii kompostii sun bilchaachuu fi dhiisuu isaa jechuudha. Wannan ittiin safarru keessaa jechuudha isa ulee akkanaa qopheeffanne jechuudha. Ishii kana. Asii suutannee dagla jechuudha. Dagla suutannee ishii kana akkasitti kaayee jechuudha. Amma isa safartuu kana jechuudha ishiin dagla itti kaayee jira jechuudha. Sababni nuti dagla goonuuf jechuudha. Roga afranuu jechuudha. Akkamitti kompostiin kun akka inni bilchaate roga afranuu itti ilaaluudhaaf jechuudha. Maaliif gaafa jechuudha kana. Keessaa baasnee baasneetti ilaalla. Yemmuu ilaallu jechuudha. Keessaa baasnee yemmuu ilaallu
wanti sun ho akka qabate bishaan barbaada jechuudha kompostiin kun. Kanaaf bishaan itti naqna jechuudha. Yemmuu jiidhina qabaate immoo bishaan waan qabuuf bishaan itti naquun hin barbaachisu jechuudha. Kanaaf akkanatti dagalatti keenyeetu jechuudha. Yeroo yeroodhaan baasne kan laaluuf jechuudha. Amma immoo kanatti aansee jechuudha isa gubbaa kanarratti wanti uwwisnu jira jechuudha. Innis maalidhaa? Amma fakkeenyaafan kana qopheeffadheera jechuudha. Madaabaraa kana qopheeffadheen jira. Oduu danda'ame garuu oduu waraqata laaskitii ta'ee inni hurka san waan hin baasneef jechuudha. Isa hodhituutti goone gaarii tureeyyu. Amma garuu ani waraqata san waan hin qabneef jechuudha. Madaabaraa kana itti uwwisuudhaaf qophaa'een jira jechuudha. Egaa amma obbo Diroo hojii isaa calqabarraa kaafnee hojjumaan daawwachaa turre irraa waa baay'ee nutti agarsiistaniirtu. Amma egaa hojiin kana erga hojjanii fixanii booda hojjetanii erga raawwattanii booda hojii itti aanu maayiin amma? Egaa gaariidha kaa. Amma silaa walumaan agarree waan jiru hojjannee agarree kunimmoo jechuudha. Isa mukicha kanaa yeroo yeroodhaan baasnee jechuudha. Guyyaa sadiin akkas baasnee ilaallaa innis allaallamu jechuudha. Ganama yookaan immoo galgala ta'uu qaba. Akka aduun hin agarretti jechuudha. Inni guddaan jechuudha. Wanti kun kompostii kana yemmuu qopheessinu gaaddisa jalatti ta'uus qaba. Kanatti uwwisuudhaan keenya ala jechuudha. Gaaddisa jala ta'uu qaba. Kan filatamu isa kana jechuudha. Maaliif aduun arguu hin danda'u. Kanaaf nu barbaachisa gaaddisa jalatti hojjechuun jechuudha. Kanaaf torban lama lamaan jechuudha boolla itti aanutti jechuudha. Torbeen lamaan booda boolla itti aanutti immoo garagalchuun naqaa jechuudha. Egaa isa kana guyyaa torbee lama lamaan hin garagalchinaa jettaniirtu. Garagalchuudhaaf boolla itti aanu qopheeffattaniirtu moo maal yaaddan? Gaarii akka amma jechuudha boolla amma safaree tol lafa kaawwadheedha jechuudha. Isa koffareetu jechuudha. Amma achi garagalchuudhaaf safara dheelfadhe qophiidha jechuudha. Meerramee bakka miti safartanii qopheeffattan natti agarsiisuu dandeessu? Amma sitti agarsiisuu nan danda'a. Egaa kun amma boolla isaa jechuudha. Kana qofforuudhaaf qopheeffadheen jira jechuudha. Safareen jira. Isa safaree kana jechuudha immoo amma sun ga'utti ani boolla kana qofforree tokko qopheeffachuu nan danda'a jechuudha. Amma kun jechuudha. Akkuma jalqabaa sanitti jechuudha dheerinni isaa kun jechuudha. Mitira tokkoof walakkaadha. Inni immoo dhagli kun jechuudha. Mitira tokko irraa gadees immoo mitira tokkoon qofforaa jechuudha. Kana qopheeffadheera amma safaree qofforuu qofannaa hafe jechuudha. Fageenyi kanaa hoo? Amma fageenyi kanaa immoo jechuudha. Kompostii boolla kanarraa jechuudha. Boolli kun amma akka fagaachuu qabu jechuudha. Seentii shantama silaa waan nuyedhaayyuu maaliif walitti jiga waan ta'eef jechuudha. Biyyoodha waan ta'eef ishii kana gidduu kana jechuudha. Fageenyi jiru seentii 80 lafa godhadhe jechuudha. Seentii 80 irraa siqeetan kana qopheeffadhaa jechuudha boolla isaa itti aanu kana. Kanaaf kan argan xumuree booda jechuudha boolla sadiin nu barbaachisa. Boolla sadeen san keessa jechuudha gaafan kanatti garagalcha jechuudha. Boolla sadeen sanis torban lama lamaan waan an garagalchuuf sanitti an jalqabaa sanitti haaraan jalqabaa jechuudha. Egaa obbo Diroo guyyaa har'aa baay'ee kan nama gammachiisuu fi hojii qotee bulaan keenya birootillee irraa barachuu danda'u wanta nutti agarsiistaniif kan mucaalaa itti fuufaasinis baay'ee isin galateeffannaa waan ta'eef galatooma gara biraatti hin beellee maqamaa gara san deema jechuudha. Baay'ee galatooma naa jiraata. Isinis galatoomadha. Yeroo hunda akkanumatti nu biraan hafi naadha akkoottaa tan nu ilaala nu jajjabeessadha. Galatooma isin hin jedha. Yaada balee zimaamu.